gara cyber warrii Abiyyi irratti galma faagaa jiru sirriitti irraa haa dubbatu. Amma waraana lafoo fi waraana qilleensaatiin waggaan 7 guutuu waraana gaggeeffamaa jiru isa dhukka'udha la. Isa rashanamu namni. Isa namni gidirfamudha inni sun egaa. Isa physical isa waraan jedhamu. Waraana qabatamaadhaan gaggeeffamu isa irraa dubbanneerra. Isa diroonii haasawu. Isa bireenii haasawu. Isa kilaashiin namni rashanamu haasawneera. Waraana lafoof qilleensa. Waraana miidiyaa namni irraa dubbataan jirre haasawnu ittaan. Cyber warrii Abiyyi akka gaariitti gaggeessaa jiru tokkotu jira. Cyber war. Namni irratti hin dammaqne cyber warran jedhamu jira. Waggoota 7 darbe kana keessa waraana miidiyaadhaan uummanni rukutamaa jirutu jira. Waraana miidiyaa irratti. Waraana kana irratti jalqaba xiqqoo irraa dubbadheen sitti deebisaa. Abiyyi akkuma dhufee egaa backgroundiin Abiyyi nama deeninnatiiti Abiyyi. Nama basaasarra turedha yeroo dheeraadhaaf. Hojiiwwan intelligensii hojjeta Abiyyi yeroo hunda. Sammuu namaa irratti maal gochuu dandeenya? Akkamitti nama biizii goona? Akkamitti mislead goona nama? Akkamitti nama shawwanna? Kanadha kan inni Abiyyi haasawu. Kan inni godhu. Hojii deeninnatii keessatti parsantii 2-3 dhugaa sitti himuu danda'a. Parsantii 95 garuu mislead si gochuudhaaf deemaa jiru jarri kun ila. Hojii deeninnatii yeroo jennu hojiin tikaamaa inni waan dhugaa wayii 2-3 4 10 sitti himuu danda'u. Hojjetanii si agarsiisuu danda'u. Qabatamaadhaan garuu parsantii 90 hojii si diiguu hojii ala si gochuudha. Hojiin deeninnatiin Itoophiyaa godhu. Isa irratti cyber warrii Abiyyi gaggeessu waggoota 7 kana keessatti isa sirriitti kaasuun barbaachisaadha. Jalqabarra Abiyyi akkamitti amanaa mootummaan kan jedhamu sadarkaa yaadaatiin dhufuu qaba. Sadarkaa ajandaa seetingii irratti dhufuu qaba. Mootummaan ajandaa seetii godhuu qaba. Ajandaan sun miidiyaa irratti deemee sammuun namaa ajandaa sanaan qabamuu qaba. Namni gaafii bilisummaa qabu, namni gaafii walabummaa qabu, namni gaafii dinagdee qabu, namni gaafii mirgaa qabu, waa'ee mirga isaa kan dubbanne waan ajandaa mootummaan seet godhe san akka inni alalfataa jiraatu gochuudha dheedhamana Abiyyi. Ajandaa seetingii jedhama. Ajandaa seeting jechuun uummata kana qawween qofa kamiti kan itti bushitu irra caalaa ajandaa inni alalfatu kennuudhaan bushitaa jedhee amana Abiyyi. Ajandaa seetingii kana guyyaa 2-3 nu leenjisaniiru baay'ee jalqabumaa sarkaa kaabineen hundi kominikeetarii ta'uu qaba. Kaabineen hundi ajandaa seetii gochuu qabdu jedhameetu nu leenjisan. Maal jennaan uummanni midhaan qofa miti kan nyaatu, uummanni ajandaa nyaatu isa barbaachisaa jedhamee xamanu. Torbanii hamma torbaniitti yaada uummanni alalfatu yegiddi mootummaan provide gochuu qaba, dhiyeessuu qaba yaada. Yaada wal falmisiisu, yaada uummata gidduutti maaliifi ajandaa ofii qabdu, ajandaa bilisummaa, ajandaa ati ittiin qabsooftu sana isa dhiisteet ajandaa mootummaa, bo'oo mootummaan sii baase keessa lolaataa fi jechuudha. Isa kana galmaan ga'uudhaaf mootummaan cyber warrii akka waraana isa lafooti gadi hin taanetti ilaala mootummaan. Keessattuu Abiyyi nama intelligensii waan ta'eefi nama basaasaa waan ta'eefi Facebook irra oola ija isaati yeroo hunda akkatti. Miidiyaa ilaalaa oola hin beeka. Gahee miidiyaa waan beekuu fi investimentii guddaa miidiyaa irratti godhanii ajandaa seetingii, ajandaa kennuu qaba uummanni, ajandaan dursuu qabna. Nuti reakshinii kennuu utuu hin ta'in namoonni react gochuu qabu. Waan nuyi goonu irratti deebii kennuu qaba uummanni malee nuti deebiin kenninu. Yoo nuti deebii kennine ajandaa isaanii keessa deemaa jirra. Amma gaafiin Oromoo 1-2-3 jedhamee jira. Isaaf deebii kennuutu hin ta'in ajandaa sii kenna mootummaan ajandaa sanarraa alalfattaa jechuudha. Torbanii hamma torbaniitti, ji'aa hamma ji'aatti, guyyaa hamma guyyaatti, ganama hamma galgalaatti waan mootummaan sii kennu ajandaa sanarratti akka haancaa
gochaa ooltaa jechuudha. Yaada mootummaa tiraap taatee achi keessatti sana keessatti si tursiisaa jechuudha. Rakkoo illee yoo mootummaan uume bifa isa fayyaduun gabaafata mootummaan. Balaa wayyoo uumame balaa sana ajandaa gaarii godhatee itti fayyadama. Kanaafis ajandaa seetingii kanaan hojiirra oolchuudhaaf raayyaa miidiyaa kan jedhamu dhiyoo kana BBC'n gabaasa irratti godhee ture. Raayyaa miidiyaa jechuun mana biltsiginnaa keessatti yeroo yeroodhaan torbanii leenji'u kallattiidhaan ajandaa kan oomishu Abiyyi beeta mangistii irraa ajandaa kan kennu isa raayyaa miidiyaa kumaatamaan Oromiyaa keessa, Finfinnee keessa, magaalota Itoophiyaa keessa, Kibba keessa, iddoo adda addaa taa'anii biyya alaa kanallee taa'anii kaffalamee fiitudha. Raayyaan miidiyaa ijaaramee jira. Raayyaan miidiyaa raayyaadhuma. Waraana gaggeessu. Waraanni isaan gaggeessan onlaayinii gaggeessu. Waraanni isaan gaggeessan miidiyaa irratti gaggeessu. Mootummaan olaantummaa argate moo hin mo'ameen jedhu galgala assessmentii gaggeeffama baay'ee. Miidiyaa analysis jedhama kun. Miidiyaa analysisii kana kan gaggeessu waajjira dhaabaati yeroo hundumaa. Galgala miidiyaa analysisii gaggeeffama. Akkami haalli keenya dhiiroo irra oolle moo jala oolle dhaniitu gabaasa qopheessu. Torbanitti miidiyaa analysisiin gaggeeffama. Haala miidiyaan diinaa maal jedhe? Miidiyaan keenya akkamitti react godhe? Raayyaan miidiyaa meeqa ajjeesan? Meeqa gombisan? Waan akkasiitidha ka waajjira dhaabaatti kan gamagamamu. Galgala yeroo hunda gara galgalaadha gamagamni ni dhiyaata. Sanarra gamagama sanarra dhaabbatameetu ajandaan borii immoo beeta mangistii irraa hin dhufu. Beeta mangistii irraa ajandaa dhufe sana immoo akkaataa barbaachisummaa isaatti naannoleedhaafis hin qoodamaa. Akkaataa sanaan waraanni gaggeeffamaa oola guyyaa guutuu. Beeta mangistiin hojiin inni hojjetu waraana lafoof qilleensaa isa sila haasaa turre qofatu hin ta'in kan inni gaggeessu waraana miidiyaas abbummaadhaan qabatee Abiyyi is the commander-in-chief of the cyber war in Ethiopia. Inni waraana biyyaa isa nama ajjeesu qofatu hin ta'in raayyaa miidiyaa irra jirus isatu chief in command dha jechuudha. So asirraa yoo kaanee ilaallu baasii guddaan waraana raayyaa miidiyaadhaaf kennamu. Utuu keessa buunee kaalkulee goone ittaana. Anamma keessa isaan beekaa keessa waan an tureefi namoonni qacaramanii insaan qacaree jiru fakkeenyaa fi yoo nama 10,000 lakkaa'ama. Namoota kanaaf internet paakeejiin ji'aan kaffalamu. Mindaan manatti kennamuuf, durgoon manatti ergamuuf, wanni garaagaraa manatti tolchamuuf. Kuni hundi yoo walitti qabdee baasiin waajjira garaagaraa jalatti ijaaramanii jiru. Kan beeta mangistiin kallattiin kaffalu kan fakkeenyaa fi miidiyaa raayyaa miidiyaa keessatti warri doolaariin nyaatan jiru. Warri miidiyaa qaban fakkeenyaaf gorsaa baankii daldala Itoophiyaa ta'eetu eenyu gurbaanii machooftuun tokko teessee yeroo hundumaa haasoftu tokko gurbaanii walisoodhaa barsiisaa turte Amboo Yuunivarsiitii jalatti eenyu kan amma Siyyuum Tashoomee gorsaa pireezidaantii baankii daldala Itoophiyaa ta'eetudha kan inni nyaatu minda. Maal gorsaa milkeessa? Jechuun iddoo nama faayinaansiis nama ekoonoomiksiis miti maal gorsachuu kooti. Doolaara nyaataachi. Gorsaa jedhamee namni yeroo ramadamu mindaa akka nyaatuuf. Mindaa kan inni nyaatu Siyyuum Tashoomee gorsaa pireezidaantii baankii daldala Itoophiyaa ta'etu nyaata. Booda achirraa kutaniitu immoo beeta mangistiitti jiran kallattiidhaan amma beeta mangistii irraa nyaata.
Doolaaraan nyaatu baay'ee jarri kun. Inni kun isa mindaan isaanii 200,000 200,300 ji'atti warra ta'een haasa'e kanam. Kan mindaan 10,000 isa 10,000 irraa dubban. Ajandaan kan dhufu beeta mangistii irraa kennama yeroo hundumaa. Kana hunda kan amma imma feekii maqaa akkaawuntii feekiidha warra deeman mitamaa naasaa jiru. Isa keengalu. Fake account namni tokko yoo xiqqaate fake account 10 banachuu qabdaa siin jedha seerisa. Yoo si qacaran fake account 10 banadhu 10 lola gaggeessitaa siin jedhu. Afaan 10 yoo warri kun baay'ee warri kun amma fake account tokkoon galgala kana ijoollee tuulamaa arrabsaa bulu. Borga nama ijoollee wallaggaa arrabsu. Ittaanee ijoollee arsii dhukkee irraa kaasu. Gaafa moo akkasiin jijjiiramanii haasa'anii dhalataa arsii ta'aniitu isa kaan arrabsu fake account sana. Asiin immoo dhalataa tuulamaa ta'aniitu godina biraa arrabsu. Asiin immoo dhalataa wallaggaa ta'aniitu harargee akkasittiin hojjetamu. An qabatamaadhaan beekama. Akkaataa kanaan raayyaan miidiyaa ijaaramee jiru isa lafoo fi isa qilleensaati gadi karaa hin taane horiin gara sanatti kafalamu hojiin isaan diigumsarra oolan salphaa waan hin taaneef nama barsiisuudhaaf haasa'aa jirantu fakkaata. Yeroo hunda ajandaa gaafa raayyaan miidiyaa amma warri feesbuukii fi warri tiwutarii kana irratti bobba'anii warri gama yuutuubii fi miidiyaa garagaraarra yoo isaan dadhaban kallattiidhaan meenistriim ETV faanaa faatti ce'achuudha mootummaan. Isaanis hojuma raayyaa miidiyaa hojjetu. Garuu akkaataa isaan itti deeman xiqqoo of eeggannoodhaan deemu warri meenistriim miidiyaa jedhaman EBC faanaa waaltaa maal kun isaanis propaagandistiidhuma mootummaati hojiidhuma qara dabarsuu hojii tiraappii keessa gashuu hojii ala nama gochuudhuma hojiin isaanis garuu ammoo akka warra kaanii nama wal ficcisiisuu oromummaa irratti duuluu Itoophiyummaa faarsuu Itoophiyummaa isa lolaa isa waraanaatti sila diffaan gooteetta Itoophiyaawwinnati jechuun genocide gaggeessuu waraana gaggeessuu akka ta'e sila sirriitti diffaan gooteetta isarran deemuun. Isa kana godhugaa jarri kun raayyaan miidiyaa kun. So gaafa warri kun raayyaan miidiyaa social miidiyaa irraa dadhaban maal godhamaa ETV fi faanaa mataansaa ajandaa controversial ta'e ajandaa fake news hojjechiisee biyyi namni hojii ala akka inni ta'u ajandaa baasee waan namni alalfataa oolu itti kennaa jechuudha. So guduunfaan haasa'uudha barbaadu Abiyyi nama intelligensii keessa ture waan ta'eef nama tika keessa ture waan ta'eef akkaataatti nama dogoggorsan sirriitti waan beekuuf mataa namaa saayikooloojii namaa akkamitti akka tiraappii keessa gashan waan beekuuf yeroo hunda ajandaa uumnee ajandaa sana keessatti qabnee jiraachifna uummataa. Uummanni gaafii ofii akka hin qabaanne uummanni yeroo kamiyyuu taanaan ajandaa nuyi bocnee kennineef irratti nyaataa alalfataa sana keessaa akka hin baane. Ajandaa ofii ajandaa qabsoo ofii waa'ee bilisummaa akka namni hin haasofne Abiyyi itti yaadee imaammata baasee imaammata miidiyaa sanaan saayibar woorii gaggeessaa jira Abiyyi. Saayibar woorii sana keessatti uummanni keenya hubannootuun argatiin ajandaa diinaatiin kan qabamee jiru hedduudha. Nu dogoggorsaa namichi kuni. Kana keessatti uummata keenya ittisaa jira. Ajandaa ofiitti deebi'uun barbaachisaa waan ta'eef kanarraa dubbanne.